Akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Maatiyaas Taayituu hundinuu bakka jirtanitti nagaa fi salaamtaan teenya isin haa geessu jechaa irra viidiyoo gabaabaa barnoota yuutuubii chaanaalii irratti yeroo garaagaraatti viidiyoo ol baafnuuf komeentii kan namu irratti hin qabadhee dhiyaatee jira. Egaa yeroo baay'ee komeentii ni barreessina viidiyoolee garaagaraa kan namoonni chaanaalii yuutuubii qaban hundinuu poost godhan irratti bu'aan komeentii maalii fi komeentii akkam akkamitti akka barreessuu qabnu karaa salphaa ta'een komeentii akkam yoo barreessine bu'aa arganna kan jiru fi komeentii akkamtu miidhaa qaba kan jiru qabadhee dhiyaadhee jira. Egaa gara viidiyootti seenuun dura warri as taayituu subscribe hin godhin chaanaalii keenyaaf haaraa kan taatan subscribe godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'uuf all notification irra godhadhaa jechaa kallattumaaniin gara viidiyootti isinii seenaa. Komeentiin bu'aa guddaa qaba YouTube chaanaalii irratti. Komeentiin yeroon fi barreessan yaada bareedaa waan gaarii fi kan viidiyoo keessan ibsu ta'uu qaba. Egaa namoonni baay'ee yeroo baay'ee komeentiidhaan hin beeksisu malee YouTube algorithmiin komeentiilee hanga ta'etti namni wal fayyaduuf seetuma komeentii waliif barreessu, akkasumas imoojilee adda addaa waan nama hin fayyadne komeentii viidiyoo irra post godhuun kan qabu YouTube chaanaalii or viidiyoo chaanaalichaatiif illee miidhaa qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf inni isin agarsiisa. Chaanaalota gurguddaa barnoota yuutuubii barsiisan viidiyoolee ji'a 4 keessatti viewin isaa 1.6 miliyoona ta'e or 1,600,000 qaba. Viidiyoon kun kan hojjetame ji'a 4 dura, 4 months ago ja'a. Akkana yoo ilaaltan viidiyoo kana jalatti komeentii akkamtu barraa'ee kan jiru mee ilaallu. Viidiyoo kana jalatti komeentiilee babbareedaa kan yaada namaa ibsu hedduu dhedheeroo fi kan yaada viidiyoo kanaa ibsu dha jechuudha. Akkanatti komeentiif danda'e komeentii babbareedaa YouTube chaanaalii irratti yeroo inni fi viidiyoo upload gootan barreessuun or yeroo inni fi viidiyoo namaa view gootan shareeka keessaniifis ta'e kan keessan hin ta'iniifis viidiyoo view goonaan komeentii barreessuun like godhuun hedduu bu'aa qaba. Komeentii yaada viidiyoo ibsu, komeentii positive chaanaalichaa kan negative hin taane yoo barreessitan akkanatti hedduu bareeda. Itti fayyadamaa viidiyoo namaa irratti yeroo fi komeentii barreessitan komeentii simbolii or iddo bu'ee jechoota adda addaa akkasumattis waan hiika hin qabne ni jira, afaan barbaaddanii nu barreessinaan yuutuubiin ni beekaa hanga ta'etti chaanaalii keessanirra miidhaa qabaa, guddina viidiyoo keessaniitiif illee miidhaa qabaan jaa. Akkasumatti viidiyoo biraa yoon isin agarsiise YouTube creatorii jalatti chaanaalota gurguddoo barnoota yuutuubii barsiisan irratti komeentiin akkanaa kun hedduu bareeda. Komeentiin kan yaada viidichaa ibsu, kan yaada chaanaalichaa ibsu, akkasumas barnoota namaaf ta'u komeentii yaada gaarii waa'ee chaanaalicha keetii hedduu kanatti yaada dhedheeraadhaan sarara lama sadii kan caalletti barreessuun hedduu bareedaa, akkanatti fayyadamaa ta'an ja'a. Yeroonii fi komeentii chaanaalii namaarra barreessitan waan hamaa waan hin taane jechoota hin barbaachifne barreessitan taanaan jarri ni beeka. Afaan feeteen barreessi, afaan feeteen yoo barreessites ni beekanii, saniifuu restrict godhuu malanii chaanaalii keetii irratti illee dhiibba qaba. Komeentii hin taane kan hin fayyadne jechoota hin taane fayyadamuudhaan viidiyoo namaarra barreessuun hin ta'u jechuudha. Saniifuu komeentii babbareedaa akkasumatti amma viidiyoo sadaffaa tokkoon isin agarsiisaa kan dhumaati. YouTube creator gaa asirratti viidiyoo kana jalatti viidiyoon kun dhiyeenyatti kan gadhiifame view 1 miliyoona qabaa, ji'a 7 dura kan gadhiifame, 7 months ago ja'a. Viidiyoo kana jalatti komeentii akkamtu jira jennee yoo ilaalle viidiyoolee komeentiilee akkanaa kana jira. Komeentiilee yaada viidiyoo ibsu positive waa'ee yaada gaggaarii yaada babbareedoo viidiyichaa yaada namallee attract godhan kan ibsudha jechuudha. Akkasumatti viidiyoo yeroo walii daawwattan isinis yaada babbareedaa akkasumas masmara lama sadii kan caalletti komeentii dhedheeraa kan idda bu'iilee garaagaraa hin qabne walii barreessuun hedduu bu'aa qabaan isiniin jaa. Egaa har'aaf viidiyoon keenya kanuma. Yeroo inni fi viidiyoo upload gootan namni subscribe gootaniis ta'e subscribe hin godhinis agarraan viidiyoo namaa yuutuubii irratti kafaltii waan isin hin kafalchiifneef like godhuun komeentii yaada barreessuufiin yoo yeroo hin qabaannellee yeroo yeroo qabdutti komeentii gaatii bareedduu teessee barreessuufiin hedduu bu'aa qabaa. Viidiyoon keessanillee viralii akka argatuun promote ta'ee akka dafee addunyaa irratti beekamuuf hedduu bareedaadha. Guddina chaanaalii keessaniitiifis bareedaan jaa. Har'aaf viidiyoon keenya kanuma. Hanga yeroo itti aanu walitti deebinutti nagaan turaa jechaa, yeroo viidiyoon keenya isin bira ga'urraa chaanaalii keenya subscribe, like, share, warri sub hin godhin subscribe godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'u notification irra, akkasumatti share godhuun nama bira akka ga'u godhaan jaa. Kanaafuu galatoomaa waan nu daawwattaniif, yeroo gaarii, nagayaan tura.